بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. متابعي الكرام، هذه درس من دروس قصص الأنبياء، الدرس 67 من قصة أيوب، الحلقة الثانية. Kabajamtoota hordoftoota barumsa keenya seenaa anbiyaadhaa, kun barumsa keenya kutaa 67ffaati. Seenaa keenya seenaa Nabi Ayyuub irraa kutaa lammataati. Akkuma yaadatannu, seenaa Nabi Ayyuub kutaa tokkoffaa keessatti Nabi Ayyuubii kan abbaa qabeenyaa guddaa Rabbi gosa hundarraatti dhangalaasee, qabeenya san hundarraa fudhatee, ilmaan baay'ee kennee fi ilmaan san hundarraa fudhatee, san qofatti hin dhiifne, qaama isaa hundatti dhibee ramade. Dhibee san irraa hanga ilmi namaa fakkeenya ittiin taasifatutti, obsa isaa irraa hanga ilmi namaa fakkeenya ittiin taasifatutti, san bira dabranii fuudhanii ganda keessaa ajaadhaan nu miidha je'anii baasanii iddoo qoshaashaatti gatan. Nam tokkollee biratti hin hafne haadha isa haadha manaa isaa malee. Tola inni duraan itti oole waan beeytuuf, si'ii haadha manaa qabu, haadha manaa kan kee kan akkasii Rabbi sii haa taa'isu. Si'ii abbaa manaa qabdullee, abbaa manaa kan kee kan akkasitti rakkoo hunda irratti obsu Rabbi sii haa taa'isu. Ergasii haati manaa isaatun hedduu wajjii cinqabte. Iddoo qoshaashaatti fidanii gatan, isiin illee achitti qoshaashatti wajjin badde. Iddoo sanitti biraa ka'uu hin dandeenye, waliin dhiphatte. وقال السدي، سديين seenaa kan hogguu nu odeysu maal jedha? تساقط لحمه حتى لم يبق إلا العظم والعصب. يا سبحان الله، foon Nabi Ayyuub kun hundi kukkutamee irraa lafatti harca'eeya, lafee fi hidda isaa malee wanni takka hin hafneya. سبحان الله، foon isaa hundi irraa ciccitee lafatti irraa duude, lafee malee wamaa asirratti hin hafne. فكانت امرأته تهتيه بالرماد تفرشه تحته. Haati manaa isaatun biyyee lallaafaa fiddeetiin lafatti aftee fi achirra ciibsitii iddoo qoshaashaa sanitti. يا سبحان الله، فلما طال عليه ذلك، dhibeen kun hogguu waggaa dheeraa irratti fudhate, cinqaan kun hogguu waggaa dheeraa irratti fudhate, Nabi Ayyub waggaa 18 dhibee kana keessa ture. سبحان الله، waggaa 18 akka hadiisni isaa keessatti nu odeeffametti waggaa 18 guutuu dhibee kana keessa ture. Hogguu dhibeen kun itti heddummaatee jedhe, zamanni itti dheeratee jedhe, hedduu dadhabde haati manaa isaa. قالت يا أيوب، yaa nabiyyi Rabbiiti Ayyuubi hoo، لو دعيت ربك لفرج عنك. Osoo Rabbii kan kee kadhatte, mokkortii Rabbi nurra kaahe kana, dhibee Rabbi sirra kaahe kana sirraa fuudhaa bar Rabbiin kan kee, maa Rabbiin hin kadhannee jetteen. Deebiin isaa hoo maali? Dhagahe. فقال قد عشت 70 سنة صحيحا، فهل قليل لله أن أصبر له 70 سنة؟ عجيب، deebii mataa bakkaa nama kaastu. Maal je'een? Yaa haadha manaa kiyya jedheen, ani waggaa 70 guutuu Rabbiin qaama kiyyaa fayyaa naa kennee jiraadhe. Waggaa 70 guutuu Rabbiin qabeenya kulliin irratti oolee, ilmaan irratti qaani'ee, ni'maan gurguddaa Rabbiin irratti ooleetii, waggaa 70 guutuu fayyaan jiraadhe. Sila yoo Rabbiin kiyya amma booda waggaa 70 waan duraan ni'maan haa kenne san yoo narraa akka falate obsuu hin danda'u je'een. يا سبحان الله، obsa akkanaa eentu argachuu danda'a badaati? Yaa Rabbi, obsa akkanaa nuuf kenni. Yoo Rabbiin ni'maa duraan naaf kenne sanarraa kafalatee waggaa 70 na dhukkubsiise, sila an kana ammallee obsuu hin danda'u je'een. Amrii akkaan jajjaba wallaahi. Nama ammallee iimaanni miila isaarraa hanga mataa guute malee obsa akkanaa argachuu kan hin dandeenye. ثم إن الناس لم يكونوا سيخدمونها. Ilmi namaalleen isii uf kaddamsiisuu dide. Duraan deemteetiin nama waa kaddamteetiin waan nyaata isaa fiddee dhuftiin. Ilmi namaa booda isiillee ni balfe. لعلهم أنها امرأة أيوب خوفا من أن ينالهم من بلائه. Isiin tun haadha manaa Ayyuubii waan taateef, isa bira deemtee isa qaqqabaa oolti. Dhuftee yoo nu kaddamte, sababa isiin nu bira dhufuutiin dhibee isaa kana fuutee nutti fiddi jedhaniitiin ilmi namaa ofirraa isii ari'eeya. Isiillee uf kaddamsiisuu didaniiyya. Hedduu cinqamtee amma ni dhiphatte. Duraan nama kaddamtee nyaata isaa fidaa turte. Humnuma jirtu sanitti subhaanallah. Garuu warra ilmi namaa hundinuu ni dide. Dhibeedhaan nuti hixi kan jedhu ni dide. Sheexan ilma namaatitti beeksisa godhee jira. Hogguu san haati manaa Ayyuubii tun dhibeedhaan isin fidaarti jedhee beeksisa namatti godhee eegasii didan jedhanii illee warra seenaa irraa dubbatan. Hedduu dhiphatte, nyaata iddoo fidduu hin agarre, hedduu cinqamte. Rakkoon guddaan isii dhaqqabe. Falammaa lam tajid ahadan yastakhdimuhaa, iddoo hundaa deemtee nama isii kaddamsiisu dhabde, nama isiin hojjattee fi ujraa wayiirraa fudhattu ni dhabde, namni hundinuu ofirraa re'e. Rakkattee jennaan facamadat fabaacati libacdi banaati al-ashraafi ixdaa ضفارتيها إحدى ضفيرتيها. Hogguu rakkattee jettu waan gootu dhabdeetiin mucayyoo nama qabeenya qabu wahii badhetti agartee isii yaamteetiin rifeensa ufii kana kan addaan qoydee dhooftee jirtu cinaa tokko irraa murteetiin rifeensa kana irraa muree siif kennaati nyaata naa fidii jetteen. Mucayyoon rifeensa kana barbaaddi deemteetiin nyaata gaarii fiddee fi rifeensa ofii kana mataa ofiirraa walakkaa haaddee kennitee fi nyaata gaarii fiddeef. Mucayyoon abbaa qabeenyaa tun fuutee deemtee Nabi Ayyuub ittiin galte. Yaa mashaqqaa hammana ulfaatu! Fuutee deemtee Nabi Ayyuub ittiin galte. فقال من أين لك هذا، eessaa fidde nyaata akkanaa je'een Nabi Ayyuub. وأنكره، isii irratti morme. فقالت خدمت به أناسا، nama khaddamee akkuma duraan nama khaddamutti nama khaddameetiin fide jetteen. Erga qanniisan keessa Rabbi isaan tursiisee, shuuf Rabbii waan hojjete. فلما كان الغد لم تجد أحدا فباعت الضفيرة الأخرى. Hogguu guyyaa lammataallee deemtee ammallee waan fidduun dhabdee nyaata rakkattee jennaan har'allee mucayyooma sanitti deebitee rifeensa isiidhaa kan cinaa hafe kan har'allee ofirraa haaddeetiin nyaata naa fidi jetteeni mucayyoon har'allee nyaata fiddeef. Har'allee nyaata fuutee Nabi Ayyuub ittiin galte. Hogguu isiin galteeni jettu nyaata akkanaa kana eessaa fiddee? Nyaanni ati fiddu kun nyaata gaariidha, nyaata akkanaa kana eessaa agartee fiddee je'een. وحلف لا يأكله حتى تخبره، rabbitti kakate hanga nyaata kana iddoo fiddee natti himtutti hin nyaadhu jedhee kakate. Kakannaani فكشفت عن رأسها خمارها، فلما رأى رأسها محلوقا قال في دعائي رب إني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين. يا سبحان الله! Itti kakatee nyaata kana hin nyaadhu haga natti himtutti iddoo fiddee je'ee jennaan rakkatteetiin rifeensa ofii irraa guftaa ofii ofirraa fuute, takkaahuu shaashii ofii ofirraa gadi fuute. Hogguu ofirraa gadi fuutu mataan isii haadamaadha, rifeensi isiidha irra hin jiru. Hogguu kana Nabi Ayyuub hedduu dhiphate, dhiphinni guddaan isa qunname. Hogguu kana Rabbii ufii kadhachuudhaaf eegale, Rabbii ufii kadhachuu eegale akka Rabbi dhibee kana isarraa kaasu. Yaa subhaanallah! Ammas sababa biroodhaa kan tahe kan hadiisa keeysan nu odeeffame, sababaan inni du'aa'ii itti kadhachuu eegale kanas ta'ee ammas obbolayyuu isaa lamaan takkatu jira. Hadiisa kana Abi Haatimtu nu odeessa, Abdallah ibnu Ubaydii irra. Ayyuubiin kun obbolayyuu lamaan tokko qaba ka isa wajjiin dhalatan. Jarri kun lamaan fagoo dhaabbatanii ilaalanii deeban, ka jiruu fi ka du'e kaan ganda keessaa dhufaniiti itti dhiyaachuudhaaf nutti ajaa'aa jedhanii fagoo dhaabbataniitiin laalaatiin deeban. Guyyaadhaan yaa obboleeyya wajjiin dhalatanii akka ilma namaa san hundarraan fagaanne guyya guyyaan dhufanii naannawanii biraa deeban. Jarri kun lamaan Gaaf tokko osoma akkasitti isa laaluuf dhufan haasawa wayii haasawan. Jara lamaan keessaa tokko maal jedhe obboleessuma Ayyuub keessa? Wallaahi je'een, لو كان الله علم من أيوب خيرا ما ابتلاه بهذا. Osoo Ayyuub khayrii wahii qabaate, Rabbi biraa toltuu wahii qabaate, Rabbi mokortee akkanaatiin hin mokkoruu je'een. Riwaayaa garii keessatti فقد أذنب ذنبا لم يذنب أحد مثله. Ayyuubiin kun ma'siyaa dilii gurguddaa takkaa ilmi namaa dalagee hin beekne dalagee jira, wanni Rabbi akkanatti isa mokkoreefii je'een. Akkanatti obboleessa isaatitti haasawe. Obsuu dadhabee hogguu Nabi Ayyuubitti as dhiyaatellee dubbii tana dubbate biratti dhiyaate. Hogguu kana Nabi Ayyuub kalaama kana ni dhagaye. Yaaddoon guddaan itti dhagahame. Rabbii ufii ol qabee kadhate. اللهم إن كنت تعلم أني لم أبت ليلة قط شبعان وأنا أعلم مكان جائي. يا ربي yoo ati kana beeytu taate, an garaa kiyyaa quufee yoo hin bulinii, osoo nama beelawaa argu garaa ofii kiyyaa quufee yoo hin bulin tahe, yaa Rabbi, osoo namni uffata hin qabne jiru an uffata guutuu uffadhee deemuun kiyya natti ka ulfaatu yoo tahe, yeroo dur fayyaa qabuuf qabeenya qabu san, yaa Rabbi je'een, anammallee yoo ati maqaan kan kee iddoo fokkatatti dubbatamu, namni lamaan wal muggutee jarri sun lamaan maqaa kan kee karaan taane yoo kaasan, galee sujuuda sii bu'eetiin yaa Rabbi jara kana arami jedhee kaffaartaa isaanii baasu, yaa Rabbi yoo kana kabeeytu taate, لا أرفع رأسي، اللهم بعزتك لا أرفع رأسي أبدا حتى تكشف عني. وأن الرجل كان irraa kaastu malee kalaas mataa kee lafarraa ol hin kaasu jedhee sujuuda kufe. Rabbiin Qur'aana keessatti dubbatee, رب إني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين. Yaa Rabbii kiyya hoo, rakkoon na tuqee jira, dhibeen na tuqee jira, dhibeen guddaan ilmi namaa ittiin maqaa na balleessutti jira, amma obsuu hin dandeenye. وأنت أرحم الراحمين, ati ammallee nama rahmata akkaan namaaf godhuudha, rahmata naaf godhi kalaas jedhee Rabbii kiyya. Inni dhibeen isa dhukkubsu sun isa obsuu isa hin dhoowwine. Garuu wanti isa obsuu dhoowwe dararaa haati manaa isaa isa wajjin daramtu kanaaf jecha obboleeyyuun isaa lamaan isaan jedhan kanatu, obboleessi isaa isaan jedhe kanatu hedduu sama dhibee isaa ka humna isaa hunda akkasitti foon isaa hunda irraa harca'e san caala itti ulfaate. Rabbi ufii kadhate. Rabbiilleen hogguma san osoo hin turin kadhaa isaa Rabbi achumatti isaa awwaate. اركض برجلك هذا مغتسل بارد وشراب. Miila kan keetiin dachii gadi dhiitiiti achirraa bishaan siif bahaa, bishaan sun bishaan qabbanaawaa bareedaadha, ni dhuydaati, akkasuma ittiin dhiqattallee, ittiin dhiqattaa ni dhuydaa jedheen Rabbi سبحانه وتعالى. Yaa سبحان الله, Nabi Ayyuub akkamitti dhibee kan irraa Rabbi isa fayyisee ba'da sanii yoo maal ta'e kan jedhu halqaa keenyatti aanu rakkan qabanne wal dhiyaannu ta'a. Rabbi سبحانه وتعالى obsa akka Nabi Ayyuubii kenne Rabbiin hundaaf haa kennu. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.